Maaf dhibba taate maal taate? Maal taane? Maali? Maal taate? Mitiin naatti seente. Miti? Qoy qabi si ilaala ture. Maal goota? Si ilaalaa jira. Dhiisi. Siin baasaa sin jedhe. Eessas sin hinte? Qoy. Qoy mee naannoo isaa jirti moo isheen gara ol baate? Lakki. Qoy isaan baasaa. Qoy. Si keessaan fuudhaa ture. Qoy. Akkamitti na keessaan fuuta? Si Qoy. keessaan. Qoy. Ammoo kanatti rakkisaa jirti. Achi naannoo al tokko. Achi naannoo al tokko. Achi naannee? Si keessaan baate. Achi naannoo. Achi naannoo. Iddoo biraa si seentee? Iddoon taanee si seentee? Mitiin. Keessa keessaan baasaa kan. Qoy dhiisi. Sinim. Baasteef keessa. Eessa si seente? Eessa argattee mitiin? Lakki. Asirra kinoo argitee laa kinoo. Asitti si ciniintee mitiin. Mitiin si anaa jechuudhaaf. Iddoon taanee barbaadu. Isaan iddoon taanee barbaadu. Eessa mana maciniinu beektaa? Asfaana maciniinu. Mitiin? Asfaana maciniinti. Mitiin. Gurdiin uffadhee mooliin darbisaa Mitiin jechuudha. Asfaana maciniinti. Mitiin. Mitiin jechuudha. Kottu kan maal isa dhaxxaati? Dhiisa kaanan qaanessiniiti. Mana qaanuu taa'e. Sinim. Mitiin ija nagarteetti kaa. Maal agarti? Maal agarti? Biyya lafaa. Biyya lafaa agarteetti kaa. Iddoon nuyi nagarree. Maal lafarra deemtu miti sammoo? Mitiinoo. Iddoon nuyi nagarree mitiin agarti. Waa ta'eef garuu iddoo kana dhugusa feef. Mitiin. Maal taati? Yoo namni nu arge maaf akkas gootaan godhin malee akkas. Anu maali yaade beektaa? Akka mitiin amma seenteetti tuni. Utuun mana kiraa isheen natti tola beektaa akka mitiin seenteetti. Mana kireeffachuu barbaadde? Isa mitiin seente amma iddoo mitiin amma seente faa as seentee mitiin kennu. Innaa manni hin jiru namni manni hin jiru. Hin jiru. Afteettaayi. Oolteetta? Mitittiin eessa si bara eessa si ciniinte? Asiin kun ciniinte. Ati si ciniinte? Utuu mitittii ta'e irratee. Maal jechuudha? Ni ciniintu sila akka ishee garaan jabaadhu. Isheen garaa jabaatte. Silaasin ciniin hodheeni. Silaasin ciniin utuu mitii sana ta'e irratee. Mitiinis akka ifti si seentee jedhama. Utusi bukkee jiru. Utusi bukkee jiru akka ifti si ciniinte miti. Mitii baay'ee jira akkamitti otoo hin argin teenyee nuti. Tu tokko na goone irratee jagna mitii isheen amma hin sodaattu akka keenya. Akka go'aan sodaattu. Sodaataat? Ammoo maaloo. Maalan suraadhaan ni goota malee. An dhiiraaf garuu akka mitii ammatu hin ta'in itti tola malee. Abshaalom kun durii ishee wajjumaan jira. Har'a hin goonaaf har'a moo.
Ana Diima. Maqaan isa si gargaaree utuun gurbaa wajjin deemee iji koo sarana foolii kenna gee. Lakki dhiisi kammoo kan hunda si gaafate akkanatti fakkeessitan fakkeessisaa Ana Diima. maali booddan deegaa koo narra baatee Maal ati moosii hin galuu waamti tokko akkan si barbaachuu dhiigan naannoo sobeen mana kee bira gaafa ga'u qofa. amma wadaa sodaa man qabaniyyuu Qoraan amma kana si gargaaree bosona kana keessa qoraan amma kana si gargaaree maatu waan jedhee maal. gargaarii ta'an muka lama cirtee naaf kaawwate Waan amala sana maatu hin jedhin hin galu Ana Diima. maali Haal beektaa hoti immoo waama aadaa keenya sana atumti mee keessa baataa waama aadaa keenya sana kaayi. akkas hin jedhan Ati qoraan sin gargaara booddee sin gargaaraati. Qoraan immoo jaallattee miti amma akoo guute Maal qorri soosii ajjeesa qorri soosii ajjeesa akkuma ta'utti si qabu si wayyoomu. atiin koostaa Namoonni gurguddaan kun warra akka koo bakka yooma wal hammatan bareeda. Walumaa wajjin bareennaan si jedhu. Hin qoramne ijoollee kana biraa. Mee maaludha? Sii kaayi. Ani maalan godhe? Ani maalan godhe? Si jaallatan miti si jaallatanii yeroo hundaa akkasuma gochaa jiru. Ana miti ka ofii isaaniitiif miti. Hin qoramne ijoollee ittiin baqanne qoraniiru. Mee maaludha garuu maalan godhe? Ani sosoqosa. Maaludha? Bineensa. Maaludha? Ani jaallatu maali? Ture maaloti. Wayii. Akkas suuta ribatu. Suuta di sagalee keenya disiin kaa sagalee shamarranii jaallatan. Amma tunni shamarranii sagalee shamarranii dhagee ammas innis akka warra jalaatti duukaa fiiga. As jedheen deema gaa kun. Dhaabbata. Dunia. Koraatti jira miti. Si'oo. Bineensa jaallatanii. Aadaa Oromoo keessatti immoo mi'a wal fakkaatu wal bira fannisu jedha Oromoo. Kanuma adiitti barbaada. dhugaa baay'ee beektama maaksa Ilma jaarsaa miti. kanaafuu amma ani fatee walirraa deebine jechuudha. Dhadhaaf mataa. Kun okkus. Ajaa'iba qabdaneeti. Booddee qoraan corattaati. Qoraan booddee corattaati. Fidimeera. Lakkaabee narra. Lakkee namni nutti dhufaa. Bulbula. Maal ati immoo bakka kanaatiin dhabamte? Ati bakka kanaatiin dhabamte? Ayyaana narraa fuutu. Na nyaachiftee na biraa deemta? Maal si godhe? Nan argi kaa ijee. Isheen argi kaa maal godhette? Mee argite? Anis argee nyaatamee dhufe. Taatee kana dhuftaa suutattee dhuftu? Ammayyuu naasofta. Dhiifama wajjin sokkuu dandeessa? Deemee. Maaliif dhaabattu? Haa dhaabattu jettaa bulbula. Kopheen hin deemu. Na nyaachifte hin nyaatamtaatiyyuu. Biyyeen si haa nyaattu. Na dhabuuf moosayyuu. Bulbula. Maali godhinaa jetta? Amma sin ga'u?
Singaa'u afaan keessa gassidhaa. Singaa'u. Na keessa bahe lubbuun. Singaa'u jedha. Dalaga maal godhi Na daffarte. maal si godhu? Maal si Maal gargaara? keessanii oolan. Kanaan booda nafaana deemtee waan hin ta'u hin taatu taananiin Dhagaadha. ija keessa keessaa baasa. Amma kaatee nama wajjin barbaada. Dhagaa. Kaime. Akka waan na dandeessu natti deemtee barsanu. Waaqa dhima fooqa gurraacha naa Kama waliin barbaanna. Eessara deemu? Asii immoo asiin bee deemu. Hin qoostaa sayyuu. Nan joon jee qoy. Lubbuun afaan irra geesse deebite. Amma deemeetiin na rukutanii lafa dha'ee ka'aniyyuu. Amma Otoo na agarre ani mootu kallattiidha namni na rukutee nan kuffisu. lubbuun baartii ilaalme. Meeqa callisi. Daguun nyaatame sanuu sababa hin jirreef. Aarii sanatti baasaa reefu. Osoo jiraatte. Aarii sana ajjeeftaan. Calli meem. Sin sodaadhe malee sin dadhabe. Ammallee sitti deebisama. Callisi. Sin sodaadhe malee sin dadhabe. Amma kottu mee waliin barbaanna. Kottu. Weelu.